Khayri thawaaba nama Rabbiif jecha ruuhan isaa wareegamtee qabeenyi isaa barbadaa'eeti qixxaa. Kanaafu namu waan Rabbi itti laaffise ibaadaan balballi jannataa baay'eetu jira. Balbala soomatu jira, balbala salaatatu jira, balbala sadaqaatu jira. Namu waan Rabbi siidhaan maraa dalage, dandeettu maraa walitti qabadhu. Dadhabdu immoo sooma Rabbi sitti laaffise soomi, ka zikrii Rabbi sitti laaffise zikri godhi, ka Quraana sitti laaffise, ka sadaqaa sitti laaffise, abwaaba Rabbi sii laaffise martuu irratti jabaadhaa. Guyyoonni kun wanni adda isa godhu, ijtamaati fiihi ummahaatul ibaadaa, haawwoleen ibaadaa yookaan bu'uurri ibaadaa guutuun as keessatti walitti qabamte. Guyyoota kana keessa waan guyyoota waggaa guutuun argamne walitti qabame. Fakkeenya, ji'a kana keessa salaatatu jira, soomatu jira, hajjitu jira. Ji'a biroo salaataa fi soomni walitti qabamuu hin danda'a. Guyyoota waggaa jiru kana guutuun jiin hajjii hajjiin argama. As keessatti salaanni hin jira, soomni hin jira, sadaqaan hin jira, hajjiin hin jira. Ji'oota biroo, guyyoota biroo guyyoota kanan tahin, sadaqaan hin jira, salaanni hin jira, soomni hin jira, laakiin hajjiin hin jira. Ummahaata al-ibaadaa, haawwota bu'uura ibaadaa uf keessa qabatte, akka waan bu'uura arkaana shanii san of keessatti ammatteetii jecha. Arkaanni shan, tokkoffaa waa'ee shahaadati. As keessa shahaadatu jira: labbeeyka allaahumma labbeeyka, labbeeyka laa shariika laka labbeeyka, inna alhamda wannicmata laka walmulk laa shariika lak. Ma'anaa ashhadu an laa ilaaha illa allah jechuuti. Lammaffaa salaata keessa jira: wasalli rabbika wanhar, wasalli lirabbika wanhar. Salaata keessa jira, zaka keessa jira, kenna keessa jira, kennaan udhiyyaa qalutu keessa jira. Ka itti aanu hoo sooma, soomatu keessa jira. Ka itti aanu hoo hajji keessa jira. Akka waan arkaanni islaamaa shanan, arkaanni islaamaa shanan guyyoota biroo keessa akka wal ga'uu hin dandeenye, namni arkaana islaamaa shanan guyyoota 10 kana keessa, bu'uurri islaamummaa shan, bu'uurota islaamummaa shanan kun guyyoota 10 kana keessatti wal argama. Tawxiidni as keessatti argama, salaanni as keessatti argama. Nan boodaa keessa leeylatal qadri caaltuu halkanii taate guyyaa kana keessallee caalan guyyaa yooma Arafatu jira. Ka soomni guyyaa tokkichi guyyaa saglaffaa qanii bor iida jennu, akka kamsaa torbaan dhufuu jecha, yoo Rabbi nama san nu godhe. Sawaabni ajriin sooma sun qabu ma'asiyaa waggaa tarteetii fi ta waggaa dhuftullee ma'asiyaa xixiqqishoolee ka namaa dhiisu, ka Rabbii samii duniyaatitti Rabbi aadatti guyyaa Arafaa malee aadatti samaa'ii duniyaatitti waytii Rabbi gabbu'u halkan sadaffaa yoo deeme. Guyyoota mara, guyyoota waggaa kana keessatti Rabbi samaa'ii duniyaatitti halkan sadaffaan sa'aan 9 yoo gahu samaa'ii duniyaatitti bu'iinsa isaa malee gabbu'eetti, namni dhiifama na gaafatu, namni waa na kadhattu, namni eenyu jedhee nama gaafata. Rabbi immoo qaniin tokkichi Rabbi halkan malee guyyaan samaa'ii duniyaatti gabbu'ee namatti gakkalaa'u guyyaa Arafaa kana jedha. Inna Allaha la yadnuu licibaadii, Rabbi gabroottan ufiitii gakkalaa'et malakallee laalchisaa daawwadhaa jedhee, guyyaa warri samii torban keessaa Rabbii wajjin gara dachii daawwatan guyyaa Arafaate, saafaha Arafaati. Guyyaan adda, guyyaa warri samii torban Rabbiin daaw'adha, unzuruu cibaadi, laalaa gabroottan kiyya jedhee warri malakaan samii torban keessa jiru warra dachii guyyaan daaw'atan saafaha guyyaa Arafaati. Guyyaa adda, guyyaa daaw'annaa warri samaawaata torban keessa jiru daaw'annaa lafaa adeemsisu jechaadha. Guyyaa Rabbi guyyammaan tokko guyyaa nama heddu Rabbi ka ati ka ibiddaati, ibiddaaf si wareege ka jedheen, guyyammaan tokko ka namni ibidda jalaa ataqamu hin jiru guyyaa akka Arafaa kana jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Guyyama Rabbi uume keessaa guyyaan shayxaani xiqqaatu guyyaa akka Arafaa kana hin jiru jedhanii. Thawaabni guyyoota kanaa, wanni namarraa eeggamu, soomni namarraa eeggama. Wanni guyyoota kanaan simannu sooma, sadaqaa, salaata, zikrii, udhiyyaa. Namni udhiyyaa godhatu namarraa eegama jecha. Udhiyyaan gariin ulamaa illee waajiba haa jedhanii, sunnaa mu'akkadaadha. Udhiyyaan waan gaggaarii, waan qaqqaalii godhama. Adaa namni udhiyyaa godhuu barbaade rifeensa matallee, rifeensa qaamaa guutuyyuu hin fudhatu, kottee hin muratu isin inni jecha. Maatiin isaa rifeensa hadatuu danda'a, kottee muratuu danda'a. Inni immoo akka abbaa manaatitti rifeensa qaama isaa tokkollee ofirraan fuudhu, kottee hin muratu, warra ihraamaa sanitti fakkeessuuf jechaadha. Namni immoo niyyaan qabu, fakkeenyaaf udhiyyaa niyyaan qabu, da'awaa masjida dhaqee guyyama boru iftaani jedhamu yoo dhagaye, mataa kaleessa haadha masjida dhaqee fadlii udhiyyaa kana dhagaye danda'a. Ee, sa'aatiin niyyate irraa of qaba kaachi duraatiin rakkoon qabu. Sa'aatiin niyyate. Udhiyyaa jechaan seenaa jaba. Udhiyyaa jechaan guyyaa jaalala Rabbii, jaalala ilmaa fi maatii dura dursan. Udhiyyaa jechaan Rabbi Nabi Ibraahimiin alayhi salaam ilma tokkicha dhabaan waggaa 120 booda argatan, Nabiyyallaa Ismaa'iliin, alal qawli raajih, Rabbi qali jedheeni. Inni illee yaa abbaa kiyya, waan Rabbi tole siin jedhe dalage jedheeni. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم. الله أكبر. نبي الله إبراهيم اللي أجج ربي فرأتي علم اللي نقر إجديني ويتي إني قلبي وفي قرة وفي ركاه وفديناه بذبح عظيم. Korbeessa guddaa cooma saniif isa binnee jedha Rabbii Quraana keessa. Kanaaf udhiyyaa jechaan yoo Nabi Ibraahim ilma tokkicha qabu Rabbiif jecha qalu, nuti hoolota hedduu odoo qabnu, mallaqa hedduu odoo baankii qabnu, odoo aanjaa qabnu, yoo hoolaa bor jeedalli nyaattu, hoolaa bor martoon duutu, hoolaa bor gara isii manaa baatee baddu yoo Rabbiif hin godhin, imaana keenna uf laaluu qabna. Kuni wareegama addaati. Fadliin udhiyyaa odoo haasa'ame sagantaa addaati, sagantaa waan sagantaa fatwaa ta'eef kan caalaa keessa deemuu natti hin tolu. Kanaaf jecha wanta hojiin gugurdaan as keessa dalagamu, nama Rabbi salaafise hajjuu, udhiyyaa qaluu, soomuu, salaatuu, sadaqatuu, dhikrii godhuu, rahima sufuu, dhukkubsataa gaafatuu, beelaa nyaachisuu, awfii baay'eessuu, istigfaara baay'eessuu, tawbaa baay'eessuu, guyyaata kana wal'aanatu nurra haa jiraatu jedha. Kana yoo jedhe kallatti maa yoo Rabbi fedhe sagantaa keenya kafatwaa wajjin ilaallu insha Allah. Biyya caaltu biyya hundaa, wayyoo biyyaatii ni qabna, biyya caaltu. Gaafin dhiirri tokko dubartii, dhiirri tokko nama islaamaa yoo tahe dubartii islaaman tahin fuudhuu dandaha? Namni islaamaa tokko, gurbaan islaamaa tokko dubartii islaaman tahin fuudhuu dandaha? Na'am, ahlal kitaab warra jedhamu yeroo keenya kana hin jiran moo hin jiranin gaafii keessa. Ahlal kitaab warra jedhamu fuudhuun hin taha. Aslitti ahlal kitaabin fuudhuun hin eeyyamamu, garuu qabatama nu jiruun, dhiibbaa amma jiruun, rakkinni amma jiruun, rakkinni booda rakkinni ilmaan irratti gahu, rakkinni isarra gahu, odoo fuudha ilmaan tun baay'inaan gara haadha deemti, inni yookaan ofitti isiin as deebisuun mala kana rakkoo adda addaa laalanitti. اليوم أحل لكم، اليوم أحل لكم ربي. اليوم jechaan guyyaa على الحضورية jedhanii, guyyaa ol'aantummaan aanjan aangon warra Qur'aanaaf hadiidaa kataate. Guyyaa biroo keessatti dhiibbaa qabaa itti ajajamu jedhanii ulamaani kanarra jiran. Kanaafuu wanni nurra barbaachisu aslitti hin jira, laakiin nama maraafi miti. Nama ahkaama shari'aa beeku, nama dandeettii qabuuf ture, laakiin har'a qabatama jiru yoo wal qabsiifne barbaachisu namni islaamaa intala islaamaa fuudhutu eeggama jecha. Fir'auna kaasee Musaa hubachiise biyya Misraa. Qawmii gabroomtee bardheeraa teehii baaftee guutte irraa akka boombiin jette nutis ni turra malee ni urra gargaarsa keetii waa maraa harkannee ni baana dharraa. Gaafiin obboleessi keenya gaafate gaafii salaatatti wal qabatu. Nam tokko karaa deemaa maghriba fi ishaa'ii jam'ii godhate. Yoo inni masjida dhufu warri masjidaa ishaa'ii salaataa jira. Inni maghriban salaanne. Namni salaata tokko irra jiru niyyaa tokkoffaa gaafii lamaa sadiitu as jira. Namni maghriban salaatiin takka. Yoo itti hidhate immoo niyyaa maghriba salaatutiin itti hidhata moo niyyaa ishaa'ii salaatutiin itti hidhata lama. Yoo niyyaa maghriba salaatutiin itti hidhate maghribni raka'aa sadii ishaa'ii raka'aa afur salaatanii akkamitti salaata? Tokkoffaa namni yoo dhufe salaatuma imaamni salaataa jiru sanitti hidhata hin taha. Laakiin niyyaa maghribatiin hidhata. Fakkeenya namni tokko zuhrii fi asrii jam'ii yoo walii godhe, zuhrii fi asrii namni tokko jam'ii yoo walii godhe, imaam masjida dhufee imaama asraa salaatutti yoo dhufe ofii inni zuhriin salaanne niyyaa zuhriitiin imaama asraa salaatutti hidhatu. Niyyaa ofii salaatu ofii salaatin. Amma namni salaanni maghribaa irra jiru ishaa'ii imaama ishaa'ii salaatutti yoo dhufe niyyaa maghribaatiin imaama ishaa'iitti hidhata. Xayyib asitti maghribni raka'aa sadii ishaa'iin raka'aa afurii akkam taha? Wayitii ol seenu iqaamaa jiran. Akka inni tahu yoo imaamni raka'aa afuraffaaf ol ka'u maghribni raka'aa sadiimi raka'aa lama imaama wajjin salaatee ol ka'e raka'aa sadaffallee ol ka'e yoo imaamni ishaa'ii raka'aa afuraffaatiif ol ka'u inni bakka taa'utti hafa. Namni maghriba salaatu kun yoo imaamni raka'aa afuraffaaf ol ka'u inni bakkuma taa'utti hafet attahiyyaatuma qara'aa du'aa'ima qara'aa eegeet imaama eegee imaama wajjin salaama baafata. Wayitii imaamni afuraffaaf ol ka'u inni taa'ee attahiyyaatu ofii qara'aa du'aa'ii ofii qara'aa imaama eegeet imaamu wajjin salaama baafatee san booda ka'ee ishaa'ii salaataa jecha. Naam. Gaafataa wayii akka gaafatu an nama dhukkubsatu salaata fajrii ol ka'uun qorranna dhaya ofii ima dhagayaa yoo salaata fajrii tursiise salaatan na jalaa bada yoo ol ka'ee salaate na dhukkuba maal tayaa yoo ka'ee salaate na dhukkuba yoo salaata dhiise immoo aakhiran na jalaa miidhamaa falli kee maal falli kee salaatudha. Akka fakkeenyaaf haala mijjeeffatee yoo nama alallee gabba'uu hin dandeenye taate mana keessatti haala mijjeeffatee haala wudu'aa malli ammayyaa hin jira. Yoo nama shaaworii mana keessaa qabu mana shaaworii mana keessa jiraate manni fincaanii jiraate dubbiin hin jiru. Yookaan illee mala fayyadamee qilleensa gabbahu yoo ka sodaatu taate bakkuma rafu kanatti haala mijjeeffatee akkasumas salaatuu malee yoo ka qorra bishaanii bishaan natti qorraa sodaate taammumaan salaatuu malee haaluma takkaayyuu haalli salaata itti dhiisan hin jiru. Yoo danda'e dhaabates salaata, dadhabu taa'ee salaata, dadhabu irkates bakka cinaachi jiru salaata malee anna dhukkuba jedhanii salaata dhiisuun warra bartuu salaatati, warra salaataaf keessummaati, warra qaamni isaaniitiif qalbiin isaanii salaata walitti hin duudini malee warri yoo silaa namni yoo dhukkube salaata cimsuu qaba. Dhukkubni kun yookaan achi gan nama oofuu mala duniyarra. Warri waytii dhukkube salaata gaafatu kun warra salaatan keessumma wal hin fudhanne warra warra wal warra wal fudhate salaatan addaan ba'uu hin danda'u. Haga lubbuun isaa jirtu qalbiin yoo of beeyte yoo akeekkaa dadhabee yeroon kun yeroo salaatati jedhee qalbii keessatti yaada malee warri yoo na dhukkubaa salaata hin danda'u jedhu kun warra salaata wal hin fudhatini warra dhiigaf qaamni salaata salaanni kun overtime yeroo tirfii ibaadan warri na dhukkubaa salaata hin danda'u jedhu Warra salaanni kun isaan biratti akka overtaayimiititti ilaalamu. Hojii idilee miti. Na dhukkuba nyaata dadhabe hin jedhan. Nama nyaata dadhabe vaayitaamina fuudhaniif, nama vaayitaamina gulukoosa fuudhaniif. Salaanni haga nyaanni nama barbaachisu caalaa nama barbaachisa. Nyaanni yoo dhabanii dhiisan wanni gaan nyaanni nama godhu nama ajjeesu. Salaanni immoo wanni nama godhu jahannamiin nama seensisu. Kanaaf jecha gaafin akkanaa nama xiqqoo reef salaata fi wanna wal babbaratu, nama islaamummaa wal baratu malee namni salaanni akka nyaata caalaa isa yaachiftu gaafii kanaan gaafatu. Alaa kulli haal sanis ta'u kanas ta'u salaata haaluma tokko nu dhiisuun hin jiru. Salaanni adabbii aakhiraa malee namni salaata dhiise aakhiraan adabamaa islaama hin jedhamu laakiin duniyatti hoo adabbii qaba. Gaafiin gaafatamu beeyne aakhirattiin azabama jenne duniyatti hoo adabbii qaba ee adabbii guddaa qaba. Intala ofii nikaa hidhuu hin danda'u namni hin salaanne. Aangoon qabu jecha intala ofii nikaa hidhuu hin danda'u. Nikahallee intala namaa hidhatuu hin danda'u. Gorraasaan isaa hin nyaatamu. Nama hin salaanne. Intala ofii odoo intala heerumsiisuuf ka'e yoo kan salaanne ta'a nikaa hidhuu hin danda'u. Kaafira kaafirri islaam intala salaattu taanaan intalli yoo intala islaamaa taatee ta salaattu taate abbaan yoo hin salaanne abbaan hin salaanne intala salaattu nikaa hidhuu hin danda'u. Yoo obboleessi intalaa jiraate aangoon kun gara obboleessaa tarkaanfa. Obboleessi fakkeenyaaf abbaan hin salaatu, obboleessi mucattiin salaata obboleessa hidha. Yookaan obboleessi illee hin salaatu abbeeraa mucattiittu akaakayyuu mucattiitu jira akaakayyuu mucattiitu hidha. Yookaan abbeera hidha malee kun dhabamnaan qaaditu hidha malee namni hin salaanne intala ofii nikaa hidhuu hin danda'u. Adabbii moo adabbii miti kun? Intala ofii nikaa hidhuu hin danda'u. Gorraasan inni gorraasa gorraasan inni gorraame gorraasan gorraasame gorraasan isaa bakki hin nyaatamu. Naman dhaalu odoo ilmi isaa jalaa du'e ilmi isaa dhaaluu hin danda'u. Fakkeenya ilmi isaa odoo du'e haati manaa isaa odoo jalaa duute odoo abbaan isaa jalaa du'e dhaaluu hin danda'u. Amman tana irratti hin salaatamu. Amman tana hin dhiqamu. Dirqama akkuma namni kabajaa banii Aadam awwaalama malee ammallee ragaa ta'uu hin danda'u. Ragaa namaan ta'u. Faasiqa faasiqni ragaa hin ta'u. Oduun isaan fudhatamu. Barakaa Rabbi barakaa Rabbi irraa fuudha. Namni salaata hin salaanne ma'asiyaa biraa dalaguuf qophiidha. Namni salaata salaanni inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar. Salaanni ma'asiyarraa nama dhooggiti. Namni salaatu waa saalfata. Reefuu masjidan na arganii asitti arguun saal hattan akhiraa miti duniyamarratti reef masjidan na arganii amma bakka dhugaatii kanatti na arguu namni sammummaa isaa isaan lolti. Amma nama tokko saffaa awwaalaatitti arganii odoo mana dhugaatiitti arganii hin saalfata. Kama reef ani as oolee masjida akkamitti dhaqa jedha. Inna salaata tanhaa anil fahshaa wal munkar. Waan babbada amala badarraa suusii badarraa nama dhooggiti salaanni. Salaanni sababaa rizqii namaa taate. Salaanni sababaa maatii namaa walitti hidhuu taate. Salaanni jidduu gabrichaatiif Rabbii ni torki jira. Namni salaata hin qabne as-salaatu silatun bayna al-abdi wa rabbi. Salaanni yaani kun hin dhumatu gaa kitaaba guututu itti allafame dhimma salaatati irratti. Na'am. Dubartiin takka osoo baatu dhoysitee nama biratti heerumte. Namni isiin itti heerumte kun immoo waggaa takka booda ba'aa ji'a 3 gabaatti amma namichi Gaafiin baay'ee gaafii ulfaata. Gaafiin gaafatame maali? Dubartiin takka nama biraati wal dhabdee nama biraatitti heerumti. Qanii heerumtu kana ulfa ji'a 3 dhoysitee namatti heerumti. Nama kaan biraa baateet ka biraa baatellee hin dhoysite homaan qabu jetteen. Ka itti heerumte kanallee hin dhoysite ka ji'a 3tu garaa jira. Namtichi kun immoo baatii tokkoon booda akka isiin waa garaa qabdu beeke. Akkasiimi baatii tokkoon booda akka waa garaa qabdu beeke. Maal taya? Tokkoffaa nikeenni hin jiru bakka kanatti. Namtichi